Oduruma walikabatun motumana normia horana blisuma romo wabo waline marige gesu hindanda uje churut yergama. Hoganane Biro Communication motumma oromia bohailu adunya epsakalesa gazette estota fekinanin garenkun kama gurma insafi hogana hinkamne wantef motumman mariarara walinta u hindanda uje. Hasawa kondala motumma kana urdofi epsakamba soran blisuma oromo gamasatin gurma insafi tokumma kenya fragane kisara hogota afrandar banipsani charran kenye fi gahajiru da jadejra kuyo waribu balisesinitma. Kanaaf humni shurur keessaa kanatti dargaggoonni makamanii jiran karaa nagaan akka deebi'an mootummaan Itoophiyaa waraan bilisummaa Oromoo wobo waliin mari'achuuf karoora akka hin qabne beeksisa. Akka sababaatti immoo waraanni kun gara gurmaa'insaaf hoggansi hin qabne jechuun keeke. Waraa waggoota lama oliif kaa biyyatti godhame lubbu namoota miiliyoon 1.2 arcaaseen boo TPLF waliin naga buusuuf ka murteesse mootummaan Abiy Ahmed. Waraan bilisummaa Oromoo ka waggoota 4 oliifis loluu jirkan tuffachuun isa rakko jabduu jee loltuu walirra fixuuf meeshaa walirraa hiikachuu cinaatti uummatni qulqulluun sabab waraan kana guutuu Oromiyaa keessatti dhumurratti argama. Dhimmum kanaan wal qabsiisuu yeroo akka akkaa miidiyaa irratti ibsa kennan qondaaltoti mootummaa Itoophiyaa waraan kayyoo tuffatanii mul'ata. Minister barnoota Birhaanuu Naggaatiif muummee ministera Abiy Ahmed lak fakkeenyaaf fudhachuu dandeenya. Yeshaneen nagar bitaa'uun siignifikantii yoona inda agarin tireetin miyaarage nagar ayitaayyaachuu maadilama gin zuwaayigaa tinnishi takkusaallu አንድ ለአምስት ቀን ያ ይሆናል ጩኸቱ ወለጋ ላይ ተወሰነ ሰው ይገላሉ ወር ምን ያረ ሸኔ ግን እንኳን ለኛ ለሚጋልቡትም ችግር ሆኗል ማይጨበጥ ማይዳሰስ ፍላጎቱ ማይታወቅ ኮማንድን ኮንትሮል ስርዓት የሌለው ሚልኩት ሰዎችም ግራ ገብቷቸዋል እንኳንኛ ዋራንዲ መሮ ድሪባ ሁወቦን ጋሩ አክቱ ፈተም ኸናዶን ታን ለልቶት ሞቱማ ረዲ በጀበ ደቀብሲ ሳትሩፍ ጅራቹ ሰሞቱማን ወፋኖ ፊት ይረገባ ዱብህማ ዋራን ከና አቦደ ተርቢክ ይቢያደት የሰዋን ታቴፍ አግቡቅምነ ሰይረት ሰንዲየ ስኑኑ ጅላን ዴምና ኢሳኑ ዴስ ሰጀቾን ፉልቱ ተሮፍ ረበሬስ አክ ፈከኛ ተሞሎል ጀጀበ ተርባኑም ኸንከ ዞኒ ጅዱ ገሌሳ ኮኛ ሰላሌ honi dabu abote khisa gaggefam jedani warani bilisuma oromo wobo loltot ibto colleges jechu sa media waran kana onm wabifa na maltu sanrakki semma kana dura wobon shor kesito ta jede moggase bodo shor kesa wujin mariyachun dinde yujeres sanan sababa godat ergete tplf wujin tani mariyatan bodo garu nu walines tani mariyachu akkat diddani taban kana bamma sababa hara ummatani jiru خالص كبتات مو غازيت استو تاف ابسخخين دوريم بيرو كوميونيكيشن موتوما نانو اوروميا هايلو الدنيا شانين همن والدغيتيف غرماي سينقن وان تاتيف ور ولي مرچوف قبي متجچو ميدياتي ميقام غرماي سينقن خماليف وغديراف موچو دتب دنگافي جتگرو ميديا غافت توكل نرغي گوچ بدي سارو دي گوندندنيل واچ موتماس وامچا ابوتين گدا تاسسانيس ولچون دندنيل ilma yu darbe ummata oromo ajisu kesarra bukisu kabenya sasamu wajibu yabu yagodate ha saw qondal khana tanse waranni bilisuma oromo ibsba se motumman amalle qarra khara naga balbal cufate jijjechuni ma tagubbar tuyur erge umat naga fi tajalani mojarroler gamtu samaqa bagadati ado umnan dande tani waggotan arfan darban nuballes tankajed ibsi waran bilisuma oromo amagaru wan indande negamu jirtani abdi qutat dajechuna khiqajis